Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo maatii keenya nageenya keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Har'a kan qabannee dhiyaannee akkuma argitan akkuma ijji keessan argaa jiru misaadha. Misaan koo akkam ture yookiin laaqanni koo akkam turedha isa jedhu laaqanni koo isa argitan kana fakkaata. Laaqana koo maal jedhee akka isin ibsullee yeroo tokko nama qarrama beektanii laaqanni koo kanarra akkuma argutti jirtan kana akkuma ilaalaa jirtan kana fakkaata. By the way sagalee koo nyaatuma koo nyaadhee ka'eeti kan duubaan idiitti godhe sababbiin isaa nyaacha haasa'uun naaf hin mijatu. Maybe na fe'uu danda'a, na hudhuu danda'a jedheeti. Ana gidduudhaan kan nagarrame yoo isinitti himeetiin jedhe kaleessa guyyaa kaleessaa ture natti fakkaate chiipsii tokko nyaachaan ture. Chiipsicha sana osoo nyaadhu ispiidii isaa dabalee ispiidii isaa 2 gochuu dandeessa 3 gochuu dandeessa. Sanaaf nyaatuma kamillee yeroo nyaattu ispiidii isaa yoo kan dabaltu taate baay'ee fixnatiin isaa ni dabala jechuudha. Ariitiin isaa ni dabala. Yaa'u akkasumatti fakkeessee si agarsiisuu danda'a jechuudha. Akkumaati ispiidii isaa dabaltetti jechuudha. Kanaaf koomentii irratti waan naan jettee mucayyoon takka ariifattu wayiidha naan jette. Kana immootu isiniin jedhu mata durichaan qabadhee dhiyaadhee waa'ee malaaqanaati yookiin waa'ee misaati malee waa'ee ariitii akka hin taane mucayyoon akkas naan jettee suma jedhu isin dhageessisuuf malee waa'ee ariifachuu fi suuta jechuu fi misaa wanni walitti fidellee hin jiru. Akkas naan jettee koomentii irratti naa barreessiteen turte. Baay'ee ariifattu wayii maaltu si ariifachiisa maaltu si jarjarsa naan jettee turte. Ani garuu kan dabalee daqiiqaa akkas daqiiqaa tokkoo fi wayina jalaa ta'eennaani gaafa ispiidii isaa 2 gootummootiyyuu gimmaasha isaa sii ta'a daqiiqaan isaa siif xiqqaata jechaadha. Sanaafin kanan akkas godhe. Isheen immoo koomenticha akkas jettee naaf barreessite. Kan kanaa olillee numa barraa koomentiin normaaliidha. Is okay nan dhiphisu. Misaanarraa akkuma isin argitan kana fakkaata. Maal nyaachaa jirta jechuun keessan waan hin hafnedha. Naannawa keenyatti kan jedhamu akkuma naannootti maqaa adda addaa qabaachuu danda'a. Naannawa keenyatti shiimoo jedhama yookiin nifroo isa jedhamu sana. Shiimoo kan hojjetame qamadii fi misira irraayi. Indagana mootiyyuu biratti inni hojjetameetiin jedhe akkuma argaa jirtan kunoo foon lukkuuti. Kanaafi nifroo fi foon lukkuu akkamitti walitti nyaatama jechuullee ni nafu. Gaafiin akkasii ni nafu jedhee tan yaada. Ani nifroo baay'een jaalladha yookiin shiimoo baay'een jaalladha. Yaa ta'u malee daraqi kan jette yookiin kan gogden jaalladhullee laaftuu jaalladha. Garuu kophaa kootii miti kan nyaadhu waan ta'eef nama wajjin waan nyaadhuuf iyyuu firfirri akka jettutti kanan hojjedheeru. Baay'ee mi'oofti. Akkami akka isheen mi'ooftu nan gaafatina. Baay'ee dhugaa rabbii. Keessumaayyuu misira wajjin baay'ee mi'oofti. Namoonni shiimoo gosa adda addaatiin hojjechuu dandeessan. Amma yeroo dheeraanii kan hojjedhuun baaqelaa fayyadamee hojjedha. Namni indagana boqqolloo fayyadamus jira. Hatara fayyadamus jira. Akkasuma gaayyoo kan jedhamu naannawa keessanii maal akka jedhamu hin beeku kan gaayyoo fayyadamus jira. Kan baaqelaa baay'ee mi'aa baay'ee hammana kan hin jedhamnedha kan inni mi'aawu jechuudha. Ani garuu har'a kan ittiin hojjedhee akkuma isin argitan kanatti zana jedhee nyaachaa jiruyyuu misiraan kanan hojjedhee misiraa fi qamadiidha kan walitti hojjedhee nyaachaan jira. Akka isin argitan kanan laal boqokoo 2 guuteeti kanan nyaachaa jiru. yoo isin dharraasiste yookiin isin hawwisiste akkanatti hojjettanii
boqoo keessaa lamaan guuttanii nyaachuu dandeessu akkanaa kanatti. Inni kan biraa mootiyyuu maddii isaatti giddeetaa osoo hin taane bukkee isaatti chikinii hojjetachuu dandeessu. Sun dirqama miti. Abbaan akka barbaade macheem lukkuu akkana waddaddee maraatteetti kana giddeetaa shiimoo biratti lukkutti hojjetama jedheetiin waan hin fakkaanne isinittiin himu. Abbaanii akka humna isaatti bula. Akka ollaatti sirbaan morma nama jallisa jedhamoo akka abaluutti sirbaan morma nama jallisa jedha Oromoo mitiire. Akka abaluutti sirbaan morma nama jallisa waan ta'eef inni firoo mateessa yookiin shiimooma keessan kophaa ishiillee nyaachuu dandeessu. Anamma akkuma isin argitaniitiin hin jettani shiimoo kan koo bira salaaxaanis jira, foon lukkuutuun illee jirti. Kanaafi kana fakkaata. Lukkattiin mootiyyuu firaay godheetumaanii gogeetti maayisiin tinaa godheeti kana nyaachaa jiru malee woxiidhaan miti. Akkuma argaa jirtan kana yaa'u maannaan jettee goddanyaa kootii takka ergeefi ture beektee osoo viidiyoo kana akkuma waraabeen itti ergeenna wayinii si afaan kaattu laalee afaan guutti afaan kaattu na hawwisiisaa dhugaa rabbi waan akkana qalbii naman balleessin hin hojjetin uumamanaan jettee natti qalladaa turte. Kanaafi keessattuu qimamoonni keenya yeroo isin mijateetiin hin jedhe qamadiin argattan ta'ee taanaan misiraarraallee hojjechuu dandeessu, atararraa hojjechuu dandeessu, baaqelarraa hojjechuu dandeessu. Hojjettanii bareechistanii midhaagsitanii yoo isin hawwisiise yookiin isin dharraasise dharraa keessan bahuu dandeessu. Yookiin immootu dirqama miti haadha keessan bira teessanii yookiin Itoophiyaa galuunii fi giddeetaa miti Itoophiyaa keessa qofa shiimoon hojjetama jechuun. Biyya barbaaddee yoo jiraatte biyya Arabaa jiraatte Awurooppaa jiraatte Itoophiyaa jiraatte hojjechuu hin dandeessa. Kan hojjetu ibidduma waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu hawwii akkasiin qabaattan taanaan hojjettanii hawwii keessan yookiin dharraa keessan bahuu ni dandeessu. Isiniin jaa inni kan biraa mootiyyuu kan isin ajaa'ibu gannas ta'ee birraas ta'ee bonaas ta'ee qufumaatu naqabe qufan naqabeedha. Sagalee makoo kana rakkuma sagalee kootii madda. Sagalee kootiif baay'ee dhiifama isiniin jedha. Baay'ee rafeen turellee kanuma guyyaa waraabee amma sagalee idiititti gochuudhaaf sagalee kophaa isaatti waraabutti hin jira. Kanaafi sagaleen kee maal ta'e warroonni jettanii koomentii irratti viidiyoolee kan biraa irratti barreessitanii na gaafachaa turtanillee jira. Akkanumaan yeroo qorri jiru homaa sagalee koo na ukkaamsa maanna je'a. Saayinsii yookiin asmii akka qabu kana dura isiniif ibsee tureera. Kana yoo jedhu walumaa galatti sagalee kootiif dhiifama yookiin yiqirtaa isin gaafadha jechuu barbaadeeti. Nyaanni har'aa akkana jira kunoo shiimoon kana fakkaatti. Salaaxaanis biraan dhabamne. እንደገና mootiyyuu abbaan barbaade shiimoo kophaa isii nyaachuu danda'a. Salaaxaan dirqama miti biratti qopheessuun yookiin mootiyyuu chikiniin dirqama miti biratti qopheessuun. Akka ofiitti bulan waan ta'eef iyyuu akkuma makmaaksi Oromoo jedhee sana akka ollaattiin bulanii akka ofiitti bulanii akka abaluutti sirbaan morma nama jallisa akka jedhamu sana mammaaksichallee baay'iseetii irra deebi'ee dhiifama. I'm so sorry. Kanaafi qimamochi naga keessan miti isin maal namni yoo badeetiin hin jedhe namaallee hin gaafattanii jechuudhaaf namoonni na gaafatan baay'eetu jira. Akka akkasin jenne dhugaa rabbii keessaan kara waasaappiitiin kara telegiraamiitiin maaliif hin dhufne laayivii maaf hin seenne viidiyoo dheeraa maaf hin hojjenne namoonni naan jettan jira. Inumaayyuu sagaleen dubbachuu dhiiseeraayyuu sababiin isaa saayinasiin rakkisee akka hin dubbanne waan na gochaa tureefiyyuu sagaluma kanaan oodiyensiin kiyya akka nan dhageenye jedhee saalfachaan ture. Sanaafi sagalee nama dubbachuu dhiisee tureen jira. Kanaafi kana booddee saayinasiin na qabee na ukkaamsee na dhiisee nan dhufaa.
baay'eedha kan isin jaaladhu. Isin qofa miti. Anas baay'ee nanaafaqxu. Kan gara keessaatiin naa barreessitanii maaliif badde maaliif fagaatte naan jechaa turtan illee baay'ee galatoomaa. Baay'ee akkuma isin na yaadan anis isin yaada. Iddoo guddaa isiniif qaba. Digaafii yookiin qarqaarsa naaf gootanii na bira dhaabbattanii viidiyoo koo laayik gochuun, koomentii isinitti tole barreessuun, sabskiraayib gochuun kan na bira dhaabbattanis baay'ee galatoomaa, kan na bira hin dhaabbatinis galatoomaa isiniin jedha. Maaliif uummata keenya, uummata Oromoo dhugaa rabbii akkam akka jedheetiin hin ibsuyyuu hin beeku. Hammanaayyuu intinaa jedha jedheen turre ani dhugaa itti yaadeetii miti viidiyoo kanan hojjetaaru. Mikniyaanni isaa hojii kan biraatiin baay'ee biizii waan ta'eef jechuudha. Garuu digaafiin isin naaf gootan, na bira dhaabbattan, na jajjabeessitan, itti fufii kan isin naan jettan dhuguma rabbii koomentii baay'ee iyyuu hin barreessitan dhugaa jiru yoo dubbanne jechuudha. Gara keessaatiin immootiyyuu astaayitiin isin naaf kennitan baay'ee kan na gammachiisu, kan atiraakti na godhu, kan ofitti na harkisu, kan hojjechuudhaaf na kakaasudha. Kanaafi baay'ee galatoomaa. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu, isiniif haa bal'atu isiniin jecha. Viidiyoon har'a kana fakkaata, misaan har'a kana fakkaata. Akkatti nyaadhee bishaan koorraan dhuge yoo jedhu laalikaa maannuun jedhan nuti yeroo xixinnoo taane ijoollee xixiqqoo taane gaafa shiimoo nyaattu bishaan baay'isteen dhuginii jedhanii. Oguma gaafa shiimoo nyaattee baay'ee shiimoo sana kanan beeku kan baaqelaati. Shiimoo nyaattee bishaan baay'isteerraan dhugde laalkaa garaan kee kun si dhukkuba tureessu. Yeroo xiqqeenya keenyaa taane jechuudha. Amma nuti illee bishaanis akkasitti baay'isnee yaada dhabnee dhugnu waan ta'eef iyyuu shiimicha kan hojjettan yookiin kan nyaattan ta'e taanaan bishaan ofitti hin baay'isina. Bishaan baay'istan taanaan garaa isin dhukkubsaa. Kanaaf iyyuu shiimoo keessan hojjetattan taanaan gixximmi gootanii ofirraa nyaattanii እንደገና ammoo bishaan gubbaan yeroo dhugdan hin baay'istanii. Bishaan baay'istan taanaan garaa isin dhukkubsuu danda'a. Isiniin jedha qaama keessan xagganuu yoo barbaaddan midhaan waan ta'eef yookiin qamadii waan ta'eef iyyuu kan irraa uffamee duqeetiin taane waan ta'eef isin jabeessaa. Kan hojiin isin dadhabsiisillee dugda keessan isin xagganuu danda'a jedhee yaada kana yoo jedhu baay'ee doktora ta'ee yookiin xeenaa baalamoyaa ta'eeti miti akkanaan zimmi jedheeti kan isinitti qalladaa jiru. Macheem qaldiin koo isin hin dabbaru jedheetan yaada. Kanaafi akka bari'een yookiin akka dhi'een misaa boru isinis shiimoo keessan hojjetachuu qabdu. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Amantii kamiin iyyuu jechuudha. Islaam Kiristaan osoo hin jenne bakka jirtanii nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Akka biyyee lafaatti hamaan isin hin argine isiniin jecha kunoo kana fakkaata. Bishaanis kun